Kan har'a laaluuf deemnu sagantaa sadaffaa yookaan ammoo mata duree sadaffaa waa'ee budaati yookaan ammoo ayinannaas isa jedhamu jechuudha, ija namaa jechuudha. Mata duree kanarraa guyyaa har'aas ustaaza keenya waliin qabannee deebinee jirra. Sagantaa keenya guyyaa har'aa hundi keessaniyyuu bira teettanii akka irraa fayyadamtan, akka irraa dhageeffattan abdii isinirraa qaba. Akkasuma ammoo waliif share godhaa, barnoota isiniif ta'a. Isinis qoodamtoota ajrii kanaa ta'a isiniin jechuu barbaada. Mee ustaaza keenyaan salaama jenneeni walitti deebinaa. Ustaaz, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kuni marroo sadaffaadha istuudiyoo Zaad Foodkaastii wal arguu keenyaaf. Aywa. Irra deebiidhaan ammas baga nagahaan dhuftan isin jedha. Isinilleen ulfaadha, galatoomaa, baga nagaan nu eegdanii akka uummata wal agaruu nu gootan. Ulfaadha. Maasha Allah. Hayyee, yeroo darbe sagantaa waa'ee Aalamul Khafiyyi, sagantaa lammaffaa waa'ee sihrii bal'inaan kaasaa turre. Har'a ammoo waa'ee budaatiin walitti deebinee jirra. Mee osoo maalummaa budaatti hin seenin duratti barbaachisummaa sagantaa kanaatii fi uummanni maal akka irraa fayyadamuu qabu nu kaasaa. Achumaan ammoo hawaasa bal'aan illee salaama jedhaatii walitti deebina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Ummata keenya kabajamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo، ومن فضل الله علينا، tola Rabbiin keenya nutti oole keessaa، أن جعلنا من المسلمين، warra Rabbii tole jedhee waan Qur'aana keessatti karaa Jibriiliin Nabi Muhammadiin biraan gahe صلى الله عليه وسلم وعليه السلام biraan gaheen itti amannee aqiidaa qulqulluu Ahlu Sunnaa wal Jama'aa tan Qur'aanaa fi hadiisa qulqulluu Nabi Muhammad irraa xariiqa sanada sahihaan ummata Muhammad keessa qaxxaamurtee waggaa 1400 ol har'a nu bira geesse, ummata san qeebalee simate itti amane Rabbi nu taasise. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Inni biraa, akkuma dubbannee dabarsine, addunyaan lamatti qoodama. عالم خفي tokko, addunyaa dhukataa tokko, addunyaa mul'ataa yookiin عالم الشهادة وعالم الغيب. عالم الشهادة n beekuu dhabuutu hanqina malee isa beekuun ulfinaa miti jenne. Akkas. عالم الغيب immoo beekuu dhabuun kufriidha. Rabbittu amanuu dhabuudha. Namni عالم الغيب iin hin beeyne awwalumaa islaamummaan seenne. عالم الغيب iin keessa jannata jira. Jahannamtu jira. Malaa'ika jira. Wantoota عالم الغيب jedhamanii achi keessa jiran، عالم الغيب المطلق yookiin نسبي illee haa ta'u, kan paarsantaadha dhibbaata dhibbeentaa wahiitiin beekan illee haa ta'u, ka karaa Qur'aanaaf hadiisa Rasuula Rabbiitiin nu bira gahee wallaaluun matumti isaatu islaamummaa seenuu dhaburraa jennee dubbannee dabarsinee. Rabbii mu'mintoota wayita faarsu suuraa Baqaraa jalqaba irratti hojii gurguddaa sadi, tokko hojii qalbitti rarra'u, tokko hojii qaamatti rarra'u, tokko hojii qabeenyatti rarra'uun faarse. Hojiin gurguddaan kanuma naanna'a. الذين يؤمنون بالغيب. Mu'mintoota wayita faarsu Rabbi wantoota jala adda godhu warra ghaybatti amanu. Ghaybaa jechuun wantoota qaamota miiraa shanan jalaa dhukate. Harkaan hin qabatamu, funyaaniin hin fuunfatamu, arrabaan hin dhandhamamu, guraan hin dhagahamu. Wantoota kana jalaa dhukate garuu aqli jalaan dhukatu. Wantoonni harkaan hin qabamne hin jiru jechuu hin dandeenyu. Wanti ijaan hin mul'anne hin jiru jechuu hin dandeenyu. Wanni funyaan hin argine hin jiru jechuu hin dandeenyu. Waan garii ka'ati hafuurri si dhahu jira, ka anatti hin dhohin jira. Akkas. Ati argitee an arguu dhabuun hin jiru jedhee wakkaatuu hin danda'u. Ilaalchi bakka hedduu nama itti miidhame bakka tana. Warroonni saayintistootaa ta'ee, warri falsafaa, warroonni Giriik gariin qabxii waa'ee akka sihirii mormuu, jinnii mormuu kaasin dura dubbannee dabarsine, waan hin agarre, waan hin mul'anne kamuu hin jiru jedhanii itti amanuun hanqina sammuu irraa dhufa. Hanqina sammuu irraa. Kanaaf Rabbiin mu'mintoota waan jarri adda ta'aniin keessaa يؤمنون بالغيب, waan fagoo jiru Rabbi hime jennaan hin jira moo hin jiru, akkamitti jira, mata duree kana naasa'an. Naasa. إذا قضى الله ورسوله أمرا, wannummaan filannoo jedhamu tokko jira bira hin jiru. Amanuu qofa. آمنا. يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة, kun hojii qaamaati. ومما رزقناهم ينفقون, kun immoo hojii qabeenyatti rarra'u, waan itti kennin irraa kennanii qabee, hojii gurguddaa sadan bakka takka walii qabee. Ghaybaa beekuun, ghaybatti amanuun karaa qulqulluutiin, karaa wahiitiin, من كمال الإيمان. Akkas. Guutamiinsa iimaan irraa tokko. Qabxiiwwan mata duree kanatti rarra'u waan akka jinni irraa kaafne dubbanne, sihiritti aansine bal'inaan keessa deemne, waan keessaa balleessine hanqisne. San immoo shayxaana irraa fi akkasuma wallaala keenya irraa ta'uu danda'a. Ulamaa'ni kibaarri jiranii ulama'a karaa saaquu fi ulamaa'ni qabxii kana barbaachisummaa isaa haga ummanni ittiin rakkataa jiru, haga ummanni ittiin miidhamaa jiru mata duree qorsaatiin, mata duree qoricha aadaa jedhamuun hedduu, mata dureen kun hedduu ummata keessa faca'ee, ummanni haga nama qorsa aadaa dalaguu fi nama sihirii dalagu adda wallaalee bakka hin taanetti kufee, cancana maqa keessa kufee, kun yastarziqu bihi, ittiin mallaqa funaanata. Ittiin funaanata. Gariin immoo ummata irratti harka hiikata. Ogummaa hin beekne, muuxannoo hin qabne. Mallaqa qofaaf. Mallaqa qofaaf. Kun kan mallaqa ittiin nyaatu osumaa beeku. Sihirii itti makee, shirkii itti makee, gargaarsa shayxaanaa itti makee. Kun immoo harkuma isaa hiikkata ummata irratti, ummata irra cheekuuf godha waan hin beekne. Haraama shari'aa Islaamaatti wanni fayyatti rarra'u, keessattuu wanni lubbutti rarra'u, ummata nagayaa fiddee ummata irratti cheekuuf goote, beekumsa kee fi muuxannoo kee ummata irratti of laaluun dogongora guddaadha. Bakka biroo leenjitee fixuu qabda. Addunyaan dura hantuuta lafa keette osoo ilma namaatti hin tarkaanfatin qorsa hantuuta irra check godhan. Keenya ka biyya keenya ammoo harki guddaan namarratti. Namarratti hantuuta dhiisee namarratti check godha. Kanaaf qabxiin akkuma isin dura dubbanne, aalama kana beekuun wallaaluun dhiibbaa inni qabuu fi beekuun bu'aawwan inni qabu dubbannee dabarsine jirra. Keessaa qabxiin har'a dubbachuu deemnu waa'ee budaati. Budaan warra isa mormuu fi ni jirti, hin jirtu jedhee, warra ni jirti jedhee itti amanuu fi warra jiraachuu bira dabarsee waan hunda shakku, dhibee hunda jalaa dammaqu, gaaddidduu hunda jalaa rifatu. Sadarkaa sadan kana qoodama namni. Tokko hin jirtu jedhee gonkuma, kun guutumatti hin jiru jedhee warra mormu jira. Budaa wanni jedhamu, ija namaa irraa bahee qaama namaa keessa seenee dhiibbaa ni geessa wanni jedhamu hin jiru jedhee warra mormutu jira. Tokko kana. Qabxiin lammaffaan, tuutni sadaffaa lammaffaan, warra ni jira jedhanii likkimatti giddugaleessatti jiraachuu isaallee dhiibbaa geessuu isaallee itti amananii fudhatanii fudhatanii ofirraa deebisuu fi of keessaa baasuu irratti xiyyeeffatanii irratti dalagan lama. Lama. Sadaffaa, warra sadarkaa aga sadarkaa waan daangaa seera Rabbii cabsee, siistama Rabbi addunyaa tanaaf kaa'ee ala bahee bahee wanni hundi budaadha. Gaaddidduun hundi narra yoo baate, bubbeen hundi yoo bubbise, allaattiin hundi yoo asiin dabarte, haga sadarkaa xirracha utaalullee bubbee bubbiftullee sodaatu bira gahuuti. Kunillee warra beena al-ifraaxi wattafriix. Kun bira taree daangaa biyyaa bahe. Kun duubatti hafeetiin guututti keessaa bahe. Keessaa bahe. Keessaa hafe. Giddu galeessi irraa dubbatu deemnu gidduu lamaan sanii. Awsat. Qabxiin kuni dhukkubni budaa jiraachuu waan kana itti dubbachuu deemnu. Yeroo ammaatti garuu mata duree budaa nama keessaa baafna jedhu yookiin dhukkuba budaan tahin budaa fakkeessanii namatti himu, dhukkuba saayikoo. Dhukkubni ilma namaa kun sadii qoodama. Dhukkubni qaama namaa tuqu walumaa gala sadii, ka afuraffaa hin qabne. Tokkoffaan dhukkuba cuduwiiti, dhukkuba qaamotaa waan akka madaahuu, dhiiguu, mataa dhullaan namatti bahuu, nama harki cituu, kun dhukkuba foonitti rarra'u. Qaamatti, foonii fi lafetti rarra'u. Kun immoo ogeeyyii fayyaa ogummaa kana baratanii wal qabata. Dhukkubni lammaffaan amraad nafsiyya, saayikooti. Saayikoo kam akkanumaan namni jeeqamu, yaadni namarra dabree nama sodaachisuu, waan alarraa dhufe miti, waan abbaa keessaa dhufe. Keessaa dhufe. Waan qaamni biroo itti naqe osoo hin taane, abbama keessaa jeeqamiinsa hormooniin tokko tokko qaama isaarraa jijjiiramni dhufuu, nyaata yookiin nyaata yookiin nyaata sanirraa yaadni isaa jijjiiramuu danda'a, sababa hirriba dhabuu, waan akka irhaaqaa, ta'bii, of jibbuu, waa hifatuu, saayikoo, dhukkuba saayikolojiitti rarra'u, dhukkuba saayikootti rarra'u, amraada nafsiyyaadhaniin. Kunillee yaalii mataa isaa qaba. Kun warri saayikoloojii waan kana baratee muuxannoo kenne, ka gorsa namaa kennantu jiranii. Balbala si cufanii, ati nama akkasiiti, ati nama akkanaati, maa akkana taate jedhanii, yaaduma ati waan biraatti ilaaltu kana tolchanii sirreessanii gassii baasan. Shari'aa Islaamaatitti waan shari'aan faallessitu yoo hin qabaanne, sunillee rakkoo hin qabu. Warra saayikoo si gorsee gorsa babbareeda sii kennanii. Kitaabban saayikoloojii fakkeenyaaf fudhatte, kitaabban dubbistee, wantoota tokko tokko yaada jallataa micciiramaa, ilaalcha ati fokkataa ati qabdu si sirreessuu, ilaalchummaan ati bultii qabdu, ilaalcha ati nigdii qabdu, Ofiyyuun ilaalcha ati mataa keetii qabdu, fira keetii qabdu, hiriyyaa keetii qabdu gaafa micciiramu jira sababa saayikoon kee miidhamurra. Kana guutuu warroota yaada si sirreessantu jiranii. Kunis ogeeyyii mataa isaa qaba. Dhukkubni sadaffaan dhukkuba saayikoo fakkaatu, ka garuu saayikoo hin ta'in, ka alarraa namatti naqamu. Qaamota kana sadii. Qaamni tokko qaama jinniiti. Ka dhukkuba san namatti naqu. Jinniin qaama namaa keessa seenuu hin dandeessi. Akkuma dubbannee dabarsine. Qaama seenteellee gochuu dandeessi, ilaalchaanillee nama rukutuu dandeessi, summii wahiitiin si dhahuu dandeetti. Kun garuu doktorri fidee ogeessi fayyaa tokko ciibsee yoo inni laboraatoorii galchee yookiin meeshaalee adda addaa fayyadamee ilaaluun argu. Aduu miti dhukkuba qaamaatii miti hin jiru. Saayikoo abbaan fedhellee yoo gorsaa oole, saayikooloojii fedhe bira taa'ee, saayikooloojistii fedhe bira taa'ee hanga fedhe yoo gorsaa oolellee jijjiirama tokko irratti hin argu. Isaan namtichaa miti waan. Kanaafuu dhibeen kun sadii ta'ee jira jechuudha. Jaalatee osoo hin ta'in dirqamatti. Maaliif jennaan ogeeyyiin lamaa meeshaa ofii itti naqanii dhaban. Kanaafuu sadaffaan ogeeyyii sadaffaatu jira jechuudha. Sun immoo warra ruqaata jedhamu. Ruqaata. Akka yeroo darbe ilaalaa turre. Dubbanne. Eeywa. Saniif dhukkubni kun karaa sadii hin seena jenne kan saayikoo hin ta'in. Sun immoo amraada shayxaaniyyaadha. Dhibee dhukkuba shayxaanatti rarra'u. Shayxaana jechuun waan fincilee sararaan ala bahe kamuu shayxaana jedhama. Minal jinnati walins. Jinnii fi ilma namaa irraallee jechuudha. Tokko karaa jinniitiin. Lammaffaa karaa sihiriitiin. Sihirii fi jinnii waan adda baafnee fi 50% sihiriin jinniin hariiroo qaba. 50% immoo dawaadha. Sihiriin hundi kan shayxaanaati miti. Falfala jechuudha. Falfala garii ka dawaadhaan keemikaala adda addaa walitti makuudhaan namatti fakkeessanii dhiibbaa namarraan geessan waan akka fakkeenya dawaa akka zibiqa yookiin meerkurii fayyadamuudhaan waan akka keemistirii waan akka fiiziksii fayyadamuudhaan siistamoota fiiziksii fi keemistirii fiiziksii fi keemistiriin hundi sihirii miti. Garuu siistamoota isaanii foormulaa fi keemikaala isaa warroonni waan kana ittiin dalagan siistama sihirii ittiin dalagu beekan ni dalagu. Waan akka zibiqatti godhuu fa'a fakkeenya zibiqa jechuun meerkurii. Meerkurii jechuun ma'aadina torban keessaa tokko waan akka dhoqqee keessaa argamu yookiin immoo gaarreen keessatti argamudha. Wanni waan qabatamaan jirullee. Hedduun namaa hin amanu jiraachuu isaatu. Laajiin jira. Jiraachuun isaa beekamaadha. Kun waan qorannoo zaahiraan illee beekamu waan ijaan illee mul'atu. Meeshaaleen addunyaa kanaa hedduun isaan ka dalagan hedduu jiran waan beekamaadha jira kun. Ma'aadina torban beekamaa saayinsiileen itti waliigale qorannoon durirraa qabee gar'aa mirkaneesse waan akka warqii, meeta, rasaasa waan akka zibiqa jechuun waan akka amma meerkureedhaa jiru. Moggaas isaa meerkuree jechuun uxaariiti. Pilaanetii samii keessa jiru. Isaa walitti maqaa isaa moggaasan li'annahu uxaaridii santu pilaanetiin sun fiigichaan pilaanetoota maatiiwwan faamilii yookiin aduu jedhan ka aduun itti iftu. Pilaanetoota 9 yookiin gara 11 ga'ee jira amma akka qorannoon himaa jirutti. Akka mul'atetti. Jechuun milkiwee ka amma jechuun mijirraa yookiin gaalaksii ardiin teenya keessa ramadamtu keessa kan beekamu ka adurra naannahan ka adurra oowwaa fi ifaansa fudhatan 9 keessaa tokko uxaarid jedhama yookiin meerkurii. Pilaanetoota san keessaa ka akkaan fiigu sakandii takka keessatti kiiloomeetira 4.2 fiiga akka saayinsiin jedhutti. Fiigicha isaarraa moggaasa meerkurii lafaa kanallee walitti moggaasan waan dafee waa wahiitti makamuu fi dafee wantoota tokko dafee fudhatu qaama san ta'uutiif itti moggaasanii warroota amala tokko qabaatu. Waan saniif jecha moggaasni isaa meerkurii fudhate kama pilaanetii samii keessaa jechuudha. Warroota meerkurii kana fayyadamee wantoota keemikaalota hedduu jira kana malee fayyadamanii sihirii dalagantu jira. Kanaaf sihiriin hundi ka jinniiti miti. Sihiriin gariin kan dawaatii wal qabatullee jira. Inni tokko inni lammaffaan kana karaan dhukkuba sadaffaan ittiin nama seenu. Inni sadaffaan immoo dhukkubni sadaffaan karaa budaati. Budaan kuni yookiin hisdiin yookiin waanyoo yookiin hinaaffaa akka jihaa sikkoo mandootti waanyoodhaan beekama. Waanyoodhaan beekama. Gara Wallaggaa, Jimmaa fi warra jihaa uummata keenya gara aanutti immoo hinaaffaadhaan jedhaniin. Garuu seeratti akka biyya keenyaatti hinaaffaa fi akka fakkeenya naannoo keenyaatti hinaaffaa fi waanyoon gargara. Hinaaffaa waan tokko hawwitee osoo akkas tahee jettee hawwu. Waanyoon immoo osoo ebaluun sun maa waan san argate osoo ebaluun sun waan san dhabe gara na qabbanaa jettee hawwu. Garaagarummaan isaa kana waanyoo fi hinaaffaan silaa akka naannoo sikkoo mandootti. Garuu amma jecha waltaawaa uummanni itti waliigalu fayyadamuudhaa fi waanyoo ofirraa dhiifnee hinaaffama fayyadamna. Kanaafuu karaan dhukkubni sadaffaa dhukkuba tokkoffaa dhukkuba qaamotaa lammaffaa dhukkuba saayikooloojii saayikoo sadaffaan dhukkuba shayxaanaati. Ka shayxaanaa immoo karaa sadii nama seenaa sihirii jinnii budaa yookiin hisdii yookiin hinaaffaa kan jennu kana. Walumaa galatti barbaachisummaa sagantaa kanarra dabree wanti wanni kun dubbatamuuf miidhaa qabaachuu isaarraa yookaan ammoo jiraachuun isaatu beekuun isaatu ammoo moor Rabbittuu amanuudhaan wal qabata waan ta'eef isa wallaaluun ammoo kufriidhaan wal qabata. Caalamul ghaybii. Caalamul ghaybii jechuudha. Mawduu'a yookaan ammoo mata duree irraa haasa'u illee jalqabnee jirra amma. Mee jalqaba irratti kan isinii kaasuu barbaade budaa jechuun maal jechuudha innummaaniyyuu budaa jechuun? Budaa jechuun akka afaan Oromootti maalirraa akka fuudhame hin beeku. Akka dheengadda falfala hiikni sanitti haga kitaaban dubbisetti jecha budaa jedhu hiika qabatamaan agarre. Waan tokko tokko illee warri jedhu jira. Garuu ragaa waan ittiin arginiif jechi budaa jedhu maaliif Oromoon nama ijaan nama rukutu iji isaa keessaa summiin bahu maaliif budaa jetteeni ani naan galle. Haga barbaadetti immoo waan ragaa qabatama ittiin argin himuu hin danda'u. Waan argee waan qabuuf osoo qabu jechuudha. Inni gara shari'aatiin yookiin akka afaan Arabiitti ayni jechuun qaamota ilmi namaa jireenya isaatiif isa barbaachisan keessaa tokko. Waan ittiin ilmi namaa meeshaa yookiin qaama ilmi namaa ittiin argu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita salaata subhiitiif deeman du'aa isaanii keessatti wayita wadda'atanii bahan Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii nuuraa wa fi sam'ii nuuraa wa fi basarii nuuraa jedhan. Qaamota kanniin tartiiba Rasuulli itti kaahan kana laal. Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa. Yaa Rabbi qoma kiyya kana keessa duungoo naa kaahi jedhan ifaansa. Ifaansa naa kaahi. Duungoon kun iimaana. Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii. Arrabaa fi Qalbii. qalbii walitti aansan Rasuulli. Akka okkotee fi cilfaa yookiin hammaartuuti. Akka Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii rahmatullahi alayhi jedhe alquluubu kalquduurii wa alsinatuhaa magaarifuhaa. Qalbiin akka okkoteeti. Arrabni immoo magaarifuhaa cilfaa yookiin waan ittiin safaran hammaartuudha jedhe. Nama tokko wayita inni jecha fokkattuu dubbatu arraba irraa osoo hin ta'in ka inni madde onni irraa dhufe jedhe. Irraa dhufeedha. Kanaaf namni ka awwala ittiin amanu qalbii, ka ittiin kafarullee qalbii. Waan san immoo ka ibsu meeshaan Arraba. arraba. Kanaaf Rasuulli qaamota lamaan kan walitti aansan adda bahuu hin danda'an. Lammaffaan sadaffaan qaamota keessaa Rasuulli itti aansan ofii sam'ii nuuraa. Gurra kiyya keessa yaa Rabbi nuura naa kaahi jedhan. Gurri yoo nuura hin qabaatiin waan baktii jaalata, waan baktii waan fokkattuu dhagahuu fedha. Yoo nuura Rabbii qabaate immoo nuurri Rabbii itti qicame dungoon Rahmaan itti dhangala'e waan gaarii malee wanni fokkattuun isa quuqa. Isa quuqa. Isa quuqa wanni fokkattuu yoo dhagahu hin quuqan fedhu. Abadan ofitti hin dhiisu. Maaliif maagineettiin homa isa fakkaatu harkisa. Akkas. Maagineettiin kamuu homa isa fakkaatuu fi Fakkaatu. harkisa. Kanaaf Rasuulli maaliif gurra dura ija dura maa gurra dursanii waa gara jaha dubbatan ulamaani. Tokkoffaa garaa haadhaa keessatti kan hojii eegalu ija dura gurra. Garaa haadhaa keessa daa'imni socho'u akka qorannoon fayyaa himutti girrisa onnee haadhaatii fi shokoysa macuree dhagaha daa'imni. Kanaaf garaa haadhaa keessa socho'a jedhan. Subhaanallah. Subhaanallah. Hatta haasawa nama alarraa haasa'amu namni amma fakkeenya bishaan osoo daayitu bishaan jala yoo kutte sagaleen dhageetta. Hin dhageetta. Sagalee bishaan dachaa san guutuu jalatti gurri kee hin dhaga'a. Gurri kee hin dhaga'a. Dhugaa. Garaa haadhaa keessatti illee hin dhaga'a jedhan. Kanaaf warri dur Qur'aana qara'uu zikrii heddummeessitii dubartiin sagalee ol fuutee barakaa Qur'aanaatiin daa'imni kun barakaan isa haa seentuuf. Lammaffaa gaafa namni dhalatee gabbahu shari'aa Islaamaatitti itti adaanan nama. Gurri isaa dalaguu isaa kenna. Gurri isaa nagaa qabaatu. Rasuulli Rabbi itti adaanaa jedhan sallallahu alaihi wasallam. Inni sadaffaa bakka 16tti Rabbi Qur'aana keessatti wayita qaamota namaa irraa haasahu inna sam'a Inna sam'a. gurra jedhee eegala. Qaamota keessaa ka jal bakka 16tti. Kuni baay'inni dursee himuudha deddeebisee dursee wayita qaamota irraa haasahu gurra dursuudha Gurri ija dursuu mul'isaa jedha. faayidaa isaatii fi dursee uumamuu kenna jedhan ulamaa'ni gariin. Inni afraffaa namni gaafa ballaa ta'ee dhalate ka ijaan hin agarre barnoota addunyaa kamuu baratuu hin danda'a. Afaan addunyaa kamuu baratuu hin danda'a. Hattaa mootummaa ta'ee biyya bulchuu danda'a. Biyya bulchuu danda'a. Ee, Ija dhabuun isan dhoggu. Isan dhoggu. Garuu gaafa duudaa ta'ee dhalate yookiin gurra malee gurri isaa duudaa ta'ee ka dhalatu ta'e barnoota addunyaati miti haasawa maatiin isaa isatti haasa'u baratuu hin danda'u. Laa tajidu asamman illaa abkaman. Namni duude hundi afaan isaallee hin qollofama hin cufama. Kanaaf faayidaa ijaatiif gurraa yoo wal bira qabde gurratu irra caala. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka caalchisaniif. Inni shanaffaa ijji tajaajilli isii wayita ifaan jiru qofa. Ifaan dhaabnan tajaajilli ijaan dhaabata. Dhaabata. Gurri garuu dukkana keessa illee hin dhaga'a. Achi booda gurraan socho'aa jiru. Ee gurri. Subhaanallah. Amma hin dhaga'ame gurri kee dukkana keessa. Hin dhaga'a. Hin dhaga'a. Kan nama kamiitu akka gaafa kaan juhaa namticha gowwaa biyya Arabaa itti mammaakantu jira juhaa jedhanii. Joohaa. Gaaf tokko keessummaan dhuftee mana isaa bulte gowwaadha. Ifaa dhaamsanii osoo rafan keessummichi juhaa hin dheebodhee bishaan san naa kenni jedheen. Bishaan garam jira jedheen. Gara harka mirgaatiin jira jennaan ani akkamitti dukkana kana keessa bitaa mirga kiyya adda beeka jedheen. Harka mirgaa fi bitaa Jechuun ijji tajaajilli ijaa gurra wayita dukkanni jiru hin dhaabbata. Gurri garuu dukkana keessa illee hin dhaga'a. Inni jahaffaa Inni jahaffaan. gurri yeroo takkatti kallattii jahan dhaga'a. Jalaa gubbaan bitaa mirgaan duraa duubaan. Jahaniinuu. Kallattii jahan. Jala kana asitti lallabanii gubbaa kana asitti lallabanii haga sagalee saayinsiin himutti sagalee 19 adda baafachuu hin danda'a jedha namni. Osoo wal bira sagaleen 19 lallabe adda baafachuu hin danda'a. 19nuu. Eeywa. Horiin asii baroodaa osoo asii namni haasayaa asii makiinaan iyyaa asii maashinni wayii wanni gargaraa tokko osoo gizee takka yeroo takka asitti iyye sagalee 19 ilmi namaa adda baafachuu hin danda'a jedha. Sagalee 19. Garuu sagalee 19 ol waca harkaa ta'a lagaxa. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagaleen banii Aadam tokkocha harkaa waliin dhahu Rabbiin. Osoo ilmi namaa hunda akkana wacu. Waca tokkochi isaa harkaa waliin dhahu Rabbi. Fa subhaanallah guddate Rabbi. Inni olii gala ulamaan gariin ka dabalan guyyaa qiyaamaallee namni xurumbaa ka dhagahee qabrii keessaa ittiin ka'u gurra jedhanii ulamaan islaamaa. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita gara masjidaa deeman Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii nuuraa wa fi sam'ii nuuraa wa fi basarii nuuraa. Wanni Nabi Muhammad nuura itti kadhataniif ija isaanii ijji nuura Rabbii yoon qabaatin ifaansi Rabbii yoo keessa hin jiraatin haqa yoon argin ijji summii qabdi waa balleessiti dhara agarti dhugaa dhiiftee dhara raydi dharatu itti mi'aaya dharatu itti tola itti ifa itti bareeda yoo nuura Rabbiitiin faayamte immoo waan baaxilaa waan fokkattuu waan gadhee olii gadi hin ooftu. Kanaaf aynii jechi jedhurraa haasawa dheeraa kana keessa seenne jechi budaa jedhu akka afaan Arabiitti namni budaa nama nyaatu aayin jedhaniin nama ijaan nama waraanu jechuudha. Ulamaa'ni hiika jecha kana aayinii kana wayita hiika bal'aa kennaniif hedduun ulamaa'a yaaduma tokko lafa kaa'an. Budaa jechuun ilaalcha namni tokko nama tokko karaa dinqisiifatuutiin takkaa karaa hinaafuutiin miira fokkataa keessa galuudhaan lubbuu fokkattuu gadhee miira'ee miirri kun lama miira jaalatuu fi miira dadhabuu jibbuu miira fokkataa keessa galuutiin laalu. Ulamaa'ni gariin ka akka Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi shu'aa'atti hiike. Shu'aa'a jechuun cararii. Cararii ija nama keessi isaa yaada fokkataadhaan faalamee karaa ijaatiin keessaa utaalu. Carariin kun qaawwa qaama dhala namaatiin seenee ajjeesuu, gaggabsuu, dhukkubsuu, amala uumamatti dhalli namaa namarraa beekuun faallaa namarraan argamsiisuu danda'utti hiike Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Kanaaf budaan garaagarummaan amma asitti budaa fi haasidni gargar asitti amma. Haasidni lachuu waan itti walii galan qaban waan ittiin adda bayan qaban. Budaan kulliin nama budaadha haasidaa ulamaa jedhantu jira. Namni budaan si laalu hundi hinaaftuudha. Garuu haasidni yookiin hinaaftuun hundi budaa miti. Garuu guututti ka irra dhahu jechi guddaa fi walumaa galatti jechi ka guutuu ka ammatu jecha haasida jedhamudha. Hisdii maraa hammataadha. Hisdii maraa hammata. Hattan warra ijaan nama waraanu kanallee hammata. Ee. Kanaaf ulamaa'ni gariin jecha kanarratti warri faallessu jira. Namni budaa hundi hinaaftuudha. Garuu hinaaftuun hundi budaa miti. Maal qabataniitu lamaan gariin kan akkana jedhaniif suuratul falaq. Suuratul falaqiin keessa sharri afurtu jira. Maqaan rabbi tokkicha qofa jira. Suuratul naasiin keessa maqaan rabbii sadi jira sharriin takka qofa jira. Qul a'uudhu ay aluudhu birabbil falaq. Qul a'uudhu birabbil falaq. Qul yaa Muhammad jedhi. A'uudhu ni maganfadha ni baqadha. Birabbil falaq jecha rabbii jedhu qofa dhufe ammasitti. Maqootii rabbii keessaa arrab. Arrab khayr dhufe. Maqootii rabbii keessaa tokko birabbil falaq. Falaq jechuun falaq bima'anaa maf'uul mafluuq mafluuqa waan baqaqaa dhoohaa saaqamaa hundatu falaqa jedhama. Ulamaan gariin falaqa jecha jedhu kun ganama qofatti warra fassaru jira hiiku. Wayita ganama aduun dukkanni addunyaa kana haguugee ture. Aduu wayita falaq itti jettee gabbaatu wayita aduun baatu san dukkanni saaqamu san sharrii fi shira yeroo aduun baatu wajjin addunyaa kanatti gadi biifu addunyaa kana gad dhangala'u irraa si maganfadheedha. Qul a'uudhu. Kanarra ulamaa'ni Ibnul Qayyim Badaa'i'ul Fawaa'id keessatti jechi falaqa jedhu isbaaha yookiin sabaaha qofatti hiikamuun sirrii miti jedhe. Kullu shay'in mafluuq. Wanti hundi mafluuqa jedhe. Wanni uumame kamuu mafluuqa. Awwalli uumaa afurii qoodanii ulamaa'ni. Ratqii, fatqii, falqii, khalqii. Tartiibni uumaa kaanataa ratqan fafataqnaahumaa ardiif samiin dura walitti hodhamee walitti jira walitti maxxanee fafataqnaahumaa adda fattaqnee thumma khalaqnaa agasi waan addaa kun waan uumame. Qul a'uudhu birabbil falaq. Amma asitti maal jechuu namni wayita rafee ija banatu ija isaa tan banamtu sanirraa si maganfadhe mafluuq. Biqiltuu wayita lafa keessaa ba'atu abaaboo ta'ee muka summii ta'ee wayita inni banamee adda banamu sharri inni qaburraa si maganfadhe. Shayxaanota afaan banatanii ka'an yookiin ija banatanii ka'an bineensota baakteeriyaawwan jarmiiwwan kullu shay waan banamu kamuu balbala namaa ta ganama banamtu balbala sharrii balbala mana hidhaa balbala mana hospitaalaa balbala mana salphinaa waan silaa mafluuq qul a'uudhu birabbil falaq Achi keessa dhumata. Bahra jecha bahra waan dhumu miti. Achi booda kulli mafluqa qul a'uudhu birabbil falaq min sharri Min sharri maa khalaq min sharri sharriiwwan maa khalaq waan uumeeti. Sharri wanni hundi sharrii hin qabu. Sharrii waan uumamee hundee yoo jenne jannata keessa sharriin hin jiru amma. Sharrii sanarraa maganfatutti hin jiru. Wantoota sharrii qofaaf uumaman. Min sharri sharriiwwan maa homa ta'e kamuu maa jechuun homa ta'e kamuu. Fakkeenya jechi maa jedhu arabni waan hin beeyne tokko maa haadhaa jetti. Waan waaniin isaan beekamne maali kun jetti. Fakkeenya arabni wamin humaa Jechi bishaan jedhu afaan Arabii keessatti maa jechu irraa dhufe. Jecha maa jedhu kanarraa dhufe. Ee, maaliif bishaan wanni maa jetteef Arabni bishaan foolii hin qabu. Dhandhama hin qabu, bifa hin qabu. Kanaafuu maali? Maali? Kanaafuu maa jetteen Arabni. Bishaan osoo foolii qabaate wanni biqilu hundi foolii tokko sila. Hafuura tokko qaba. Bishaan osoo dhandhama qabaate wanni addunyaa kanaa hundi Dhandhama qaba. dhandhamni isaa tokko ta'a. Tokko wal fakkaataa jira. Bishaan osoo bifa tokko kalarii takka qabaate wanni addunyaarra jiru kun guutuun kalarii takka. Rabbiin iccitii wantoota sadan kana dhooggateef akka jiruun kun toluufi. Allahu khalaqa kulla daabbatin mimmaa waan socho'u hunda Rabbiin bishaan irraa uumnedha. Subhaanallah. Kanaaf arabni maa jetteen min sharri maa khalaq sharrii waan uumee shuruuraaf waan sharrii hunda as keessatti as keessa ol qabata. Maa jechuun wanni as jalaa baha bu'u tokko hin jiru min sharri maa khalaq rabbi uume. Baakteeriyaan, jarmiin, xixiqqoon ilbiisota irraa qabee bineensota summii qaban kan hin qabne ilma namaa summii qabu kan hin qabne sharrii fi shira uumama ilaahii fi samaa'i wal ard fi dunyaa wal aakhira tokko kan hafne min sharri maa khalaq akka itti waa tokko naf ilaala sitti subhaanallah qur'aana rabbi hagi inni gahu achi booda sharriiwwan kana afran himuu eegale amma qur'aan qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiq idaa waqab ghaasiqii kan ulamaa'ni gariin ma'ana lama kennaniif ghaasiq jechuun takkaa dukkana takkaa qorra qabbana takkaa ji'a ulamaan garii warra ji'atti hiiku jira waliigalatti ghaasiq jechuun wanta waan tokkorra gadi jigee waan tokkorra dhangala'ee qaamarra dhangala'e san hunda keessan gadi lixu hunda min sharri gaasiqin idaa waqab wayta dakala keessa gadi lixe waan irra dhangala'e. Ulamaan aktharri mufassirtoota irra hedduun isaanii dukkanatti hiikan. Dukkanni amma wayita dhufee ardii tanatti gadi jigu wanni tokko nafan dhakaa muka biyyee bineensa wana hunda keessa gadi lixa dukkan. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi aayaan tun immoo dukkana qofatti hiikuun sirrii miti jedhe. Gaasiqiin dukkanalleen taha qabbanalleen taha ji'alleen taha. Ji'a tahuu immoo radeessi rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaadhaan jedhan keessa jira. Garuu ma'naa lugaa qur'aanuma keessatti aayaa biroo keessallee faana deemtee yoo ilaaltu walumaa galatti gaasiq jechuun wanta qaama gadi seenu, lafa gad seenu, biqiltuu gad seenu, Waa hunda. waa hunda baakteeriyaa ta'e, jarmii ta'e, waan xixiqqaa ijji keenya arguu fi atamirraa qabee waan ijji keenya hin agarre Hin agarre. wantoota hunda qaama wahii gadi cabsee gadi lixu ka ijji namaa hin agarre gaasiqin idaa waqab dakala jechuudha. Dukuulan kulliyyan sharrii sharrii takka tun. Takka. Sharrii lammaffaan Wamin sharri nafs. tun wamin sharri maa khalaq wamin sharri gaasiqin idaa waqab wamin sharri naffaathaati. Naffaathaat jechuun ruuxii hafuura fokkattuu tan hidhaa guduunfitee hidhaa san irratti biiftu. Tafli, nafki, nafthi sadan kana qoodan. Tafli jechuun hancufa qulqulluu kan hafuura of biraa hin qabneen tafli jetti arabni. Nafki jechuun immoo kan hancufa hin qabne hafuura qof jedhanii afuufuuti. Nafthi jechuun immoo kan hancufaa fi hafuurallee walitti makatu. Walitti makatu. Wayii walii waan makatu. Sadan kana qoodan. Irra fokkataan shuruura sharrii fokkattuudha warri sihirii ittiin dalagu fayyadaman hancufa tufan sanirra yookiin immoo hafuura qulqulluu hafarsan sanirra isitamin isii hancufaa waliin makanii biifan sani ta summii qabdu fokkattuun ta warri sihirii warri amraada khabiitha ruuhii shirriira ruuhii fokkattuu of keessaa qaban wayta biifan. ومن شر النفاثات نفاثات علماء قالين السواحرات dubartii sihirii dalaydu fasaran akka riwaayaa garii gabaasa gariitti dhufetti gaafa Labiid ibn al-A'sam yookiin Lubayd ibn al-A'sam namtichi Nabi Muhammaditti sihirii godhe inni sihirii ma ajaje malee ka sihirii san irratti biifee xaxaa san hidhee guduunfaa guduunfaa 11 Nabi Muhammad irra hidhee itti biifse hancufa dubartiitu itti biifamee jedha. Riwaayaan gariin garuu kun da'iifa Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi. Garuu kun amma kulli sharrii shayxaanaa ta namaa ta'ee ta jinnii ta'ee warra sihrii dalagu. Wayita sihrii dalagu san keessa fokkina miira fokkata amala gadhee namni sun shamuu namni sun fokkatuu namni sun caphuu namni sun baduu dhukkubsatuu daalachaa'uu fokkatuu dhoqqaahuu kana niyyatee hancufa afaaniin biifu bifni isinni biifu sun summii sanirraa si maganfadhu min sharri naffaathaati naffaathaati jechuun tan hancufaa fi xiqqoo qilleensa waliin maytee biiftu fil cuqad xaxaa ulamaan gariin immoo maal hiikan wa min sharri nammaamiin warra nama adda kutu warra jaalala haada jaalalaa nama adda ciru warra warra wal jaalatu jidduu deemee adda ciru warra nama akkamitti walirraa maraatu kana ergasii waliin maraachuu warra jidduu deemee rawaabixul mahabba haada jaalalaa haada walitti dhufaansaa fira ta'e nama waliin dalagatu ta'e hiriyyaa ta'e adda kutu kunni warra ashaabun naar waylun likulli humazatin lumaza warra jidduu namaa deemee adda citu ibiddi jahannam qophaa'edha rabbi. Kanaaf ومن شر النفاثات في العقد ومن شر sharriin afraffaan maali? ومن شر حاسد إذا حسد. Asii bakki deemnuuf. Sharriin afraffaan fokkattuun ta rabbi sharrii hunda ittiin goolabe. Sharri afran awwala sharrii guddicha dubbatee ergasii sharrii afuritti qoodee boodarra kan ittiin goolabe ومن شر shira haasidin hinaaftuu idhaa hasad wayta inni hinaaffaa san gadi dhiise. Amma asitti ومن شر حاسد jedhee hin dhiifne rabbi. ومن شر حاسد إذا حسد wayta inni hisdii san gadi dhiise jechuudha. Kanaaf ulamaa'ni haasidni hundi yookiin hinaaftuun yookiin waanyituun hundi yoo waanyitee hojirra oolchite malee yookiin dubbate yookiin ija fokkattuutiin laalee dhahe malee waan san garaa keessatti yaadee qofaaf hinaaffaan isaa sin miitu. Yoo maal ta'e malee wayita gad idhaa hasad wayita gadi dhiise wayita tokkos jechuudha. Idhaa hasad wayita darbate jechuudha. Akka fakkeenyaaf amma qawwee tokko qalawii isaa keessa guurtee deemta. Yoo keessa guurtee deemteen tokkosin ati qabattee Rarraafattee hidhattee deemte homaa nama hin godhu. Garuu wayita tokkosuu eegalte ilma namaa fixa. Wayita nama dhukaasuu eegalte. Kanaaf wamin sharri haasidin guutatee ta'a qalawii. Waliyaadu billah. Idaa hasad wayita inni asii tuksii eegalee wayita san ilma namaa darara jechuudha ilma namaa fixa. Subhaanallah. Kanaaf ulamaa'ni haasidni jechi jedhu yookiin hinaaftuun kulliin budaaleen isa jala gala hinaaftuulleen silaafuu isiidha isim jala galti. Kanaaf balbala hisdii yookiin balbala hinaaffaa namni seene namni hinaaffaa qabu namni hinaaffaa keessatti hirmaate kamuu jedhan ulamaa'ni balbala ma'asiyaa yookiin balbala kufaansa salphinaa hunda galuuf qophii jira jedhan. Hisdii tana sihiriin isirraa dhufa. Nama tokko yoo hinaafte falfalatti goota. Nama tokko yoo itti hinaafte adda kutta. Hisdii jechuun yookiin hinaaffaa jechuun meeshotii suuqii takka isiin mana suuqiidha akka suuqii tokkooti. Kulli ma'asiyaa suuqii kana keessa gurgurama jechuudha. Namni hinaaffaa balbala baname jennaan suuqii ma'asiyaa hunda dalagu banatee jira jedhan ulamaan. Maaliif nama nama hassadu hinaafutu nama ajjeesuuf deema. Nama ajjeesuun ma'asiyaa irraa kabaa'ira. Kabaa'ira. Nama nama hinaafutu nama adda kuta. Nama adda kutuun ma'asiyaa gurguddaa keessaa tokko. Nama nama hinaafutu nama hamata. Nama hamachuun ma'asiyaa gurguddaa. Ma'asiyaa keessaa gurguddaan tokko. Nama nama hinaafutu sharrii fofokkattuu waan adda addaa ati ofirratti quba hin qabne sirratti dalage. Ragaa fokkattuu sirratti baya. Si duuba si abaara. Maqaa kee nyaata. Waliigalatti balbala hinaaffaa namni balbala bane seene suuqii yookiin moolii guddicha ma'asiyaan hundi keessaa gurguramu ka guyyaa tokko jahannam itti furmaata ta'u taa'u banatee jira jedhan. Kanaaf wa min sharri haasidin idhaa hasad. Waliyaadu billaah. Hayyee ustaaz garaagarummaa isaatis maalummaa budaatis akkasuma budaa keessatti wantoota argaman wantoota akka hisdii yookaan ammoo hinaaffaa jennee waamnu kana jechuudha. Addaan baastanii nu himtanii jirtanii. Mee garaagarummaan hisdii fi yookaan ammoo hinaaffaa jennee fi aynannaas yookaan budaa jenne jidduu jiru garaagarummaan isaanii jiru cuunfatti kana jennee addaan akka baafannuuf osoo irraa nu himtanii. Hisdii fi yookiin hinaaffaa fi budaan waa lama keessatti wal galu. Waa lama achitti wal hin galan. Lamaan keessatti kan wal galan lameenuu miira fokkattuu yaaduudhaan wala. Yaada gadhee miira fokkataa qabaatuudha. Tatakayyafu lubbuun isaanii keessa isaaniitti waan wahii yaaddi. Taa'ee nama tokko isaa bareedaa yoo arge isaa daalachaa'e, isaa cabe, isaa fokkate, isaa caccabee butute jedhee yaada. Haasidnilleen yookiin hinaaftuulleen yookiin budaalleen lameenuu miira fokkattuu yaadu. Lama. Keessatti yaadu lachuu. Yaaduudha lachuu. Lameenuu dhiibbaa qaama biroo irratti geessuu ni danda'u. Lamaan kanatti walii galan. Yaadu yaada fokkattuu. Yaan isaanillee qaama isaaniitiin ala bahee qaamota itti yaadan san, shira itti xaxan san, hinaafan yookiin budeessan san cabsuu yookiin miidhuu ni danda'an idnii rabbii ka alkawnii shar'ii miti. Shari'atti rabbi hin hayyamne ka ka akkuma siistama addunyaadhaaf rabbi lafa kaa'e idna alqadarii yookiin idna alkawnii jedhaniin ulamaan islaamaa. Ammoo sani achitti garaagarummaan isaanii kan biraa budaan qaamaan jiraachuun dirqama. Summiin isaa si rukutuuf qaamaan si bira jiraachuun dirqama. Hattaa osoo ballaallee ta'e. Ballaalleen budaan ta'a jedhan ulamaan namni ija hin qabne. Namni ija hin qabne illee budaan nama Li'annahu nyaachuu danda'a. summiin arguu qofa keessaan hin bahu. Waan san arguu qofaani miti. Itti himtee nama tokko ebaluu ebaluu horii akkanaa qaba. Ebaluu ebaluu konkolaataa akkanaa qaba. Hojii akkanaa tolfatee suuqii akkanaa banatee jettee itti himta. Naannoma san dhaqee naannoma san olii gallaala. Maal jennereef cararii Ija keessaa bahu. ija keessaa bahu. Carariin kun immoo kan qaama qaawwa namaatiin namatti galuudha. Ibnul Qayyim bifa kanaan lafa kaa'e rahmatullahi alayhi. Summiin warri budaa qabu summii bofaatii wal fakkaata. Bofa lama Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam mana keessatti illee agartan biduuni inzaar waarningii tokko malee akeekkachiis tokko malee ajjeesaadha Rasuulli. Silaa bofni mana seenu akka shari'aatti seera sagantaa jinnii keessatti dubbannee dabarsine hin ajjeefamu takkitti ol seentee argitee hin ajjeeftu. Jinnii ta'uu danda'an jinni muslimaa. Of eeggannoo barbaachisa. Ee. Garuu bofa lamaan kana Rasuulli Rabbii osoo alattillee manattillee argitanii ajjeesaadhaan. Bofni tokko albatri jedhamu. Tokko immoo dhuxxufiyatayni jedhamu. Bofni lamaan kun jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaltamisaani albasar Wayusqixaani alhabala alwalada wafii riwaayatin alwalad. Ija takkittuma si laalaniin ija nama jaamsu ulfa garaa darbu jedhan Rasuulli. Kan keessaa tokko Zuxxufiyatayni kan jedhamu kun xifiyatayn jechuun xifiya jechuun irraa dhufe. Inni isatu sarara lama dugdarraa qaba. Bofa sarara adii lama dugdarraa qabu, bofa gurraacha sarara adii lama dugdarraa qabu. Sanyiin sun kulliin bakka hunda ajjeefamuu qabdi. Ka isa caalu fokkataan immoo albatri jedhamu. Bofni albatri jedhamu kun bofa xiqqaadha akka addunyaatti. Qaamaan illee sentimeetira 60 qofa dheerinni isaa. Inni guddaan sentimeetira 60 jechuun waan hin jirre. Jechuun raammoo xiqqaadha. Raammoo xiqqaadha waan hin jirre. Bofoota addunyaa keessaa ka harkaan ati qabuu hin dandeenye jedhamu. Bofa sanyiiwwan bofaa keessaa ka ilmi namaa harkaan qabuu hin dandeenye isa. Inniin kuni ol jedhee wayita taa'u gurraacha qulqullu inni. Bofni kun gurraacha kalarii tokko hin qabu ofirraa bifa tokko. Afaan isaatii fi duuba isaa adda beekuu hin dandeettu. Duraa duuba isaa. Yoo barbaade garana fiiga, yoo barbaade garasi fiiga. Kanaaf bofni kun summii shadiidul khuxuura akka addunyaatti summiidhaan sadarkaa duraarra kan jiru qorannoon maan ka hime illee bofa albatri jedhamu kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manatti illee fil halli wal haram bakka kamittuu argite ajjeesu. Bofni sun summii dhufee sin ciniinu. Ol jedhee ijaan si laaluu qofaan summiin isaa si rukuta. Ijaan si laaluu qofa. Yusqixaani alhabala waltimisaani albasara jedhe bofni lamaan kuni bofa yoo ol ka'ee si laale qofa ilaalcha qofaan ija si jaamsu ulfa dubartiin takka yoo tarii dubartiillee wayita argite rifannoota irraa jedhan bofa san wayita isa argite summii rabbi isarra kaahee fi sodaa rabbi isarra kaaheen dubartiin ulfa qabdu yoo argite ulfi isii garaa baha jedhan Nabi Muhammad jedhan sallallahu alaihi wasallam takka osoo isiinuu arguu baatte bofni qofti caakkaa wahii keessa bofni kun akkan ol jedhee yoo laale summiin isaa takkittuma ijaan laale qofaan ulfa garaa gatadha. Asiin afaan haqisiisa dayif irraa baasuu ulfa garaa gatu. Warri summii ijaa budaa qabullee bofti summiin isaanii bifa summii bofaa kanaa wal gala jedhan. Warri budaa. Warri budaa. Warri budaa nama hundatu budaa moo keessaa namni gariin budaadhaa ganaatti dhufuu deemna sun. Garuu summiin dhala namaallee akkuma summii bofa kanaati. Ol ka'anii si laaluu qofaan carariin ija isaanii keessaa bahu qaama namaatti dhumee qaama namaa lafaan gahuu danda'a. Kanaaf hinaaffaa fi budaan garaagarummaan hinaaffaan yoo inni dubbate yookiin inni yaade yookiin karoorsee laale malee nama hin rukutu. Tokko garaagarummaan. Budaan immoo takkittuma argeen hattaa nyaatuyyuu hin beeku gizee garii. Dhahuu hin beeku, summii kanaan waraanuyyuu hin beeku. Akkanuma dinqisiifatee biraa kufa deema namtichi sun kufuu danda'a. Yookiin meeshaan sun cabuu danda'a yookiin sun baduu danda'a. Arguu qofaani. Haasidni hinaaftuun immoo arguun sharxii miti, ulaagaa miti. Lammaffaan akkuma reef dubbanne bira jiraachuun dirqama budaan. Budaan bira jiraachuun dirqama. Hinaaftuun immoo osoo bahallee taa'ee dhihatti dubbatee summiin isaa dhahuu danda'a jedhan. Kanaaf Rabbiin budaa dhiisee Qur'aana keessatti wa min sharri haasidin Idhaa hasad. idhaa hasadoon jedheef. Qabxiin isaanii garaagarummaan isaanii kan ulamaan dubbatu gariin kanuma.